متي بيج ديل አይደለም ነሞተ ብራቲፍ ዋይክ የኢብሱን Okay. Kanumaa gaaffii sodaannee dhiifne barnullee. yaa maaliif namni bakka maaliif jennaan bar dubbiin tun ramzii duratti illee miidiyaarraa isii balleessinaadha beektee amma kan kaa'ame amma karaa dhabnaanuma suuraa bakka deeman qullaa qaama qullaa fiduu dadhaban amata meeqa barbaadan dhabnaan kana yoo mee xiqqishoo fudhatama qabaanne jaanii fidan jechuudha. Kunis fudhatama waan qabu miti. Mucaan obboleessa kooti dur jiraa namni waliin nyaata dur jiraa namni suuraa waliin kaasi galee. Yaa. Narraan hin baay'ee namni osoo jaalallee kiyya ta'uu fakkeenyaaf ta'uu waan dabre tokkoon amma arrabsamuun anaaf wanta wanni miti bara namni hundi jireenya dabarsuu hin qabaa bara. Osoo ta'uu jechuudha. Anoo himan jiru ka 17 hiikee 18 faadha seenaa fuudhema. Anoo himan jiru ka 17 hiikee 18 faadha seenaa fuudhee akka waan isii dura sabiraan fuudhiin isiitti na jaalattu himan jiru anuuyyuu ittiin himtu ati. Ay, ani hedduu haasa'uun natti hin tolu maaliif jennaan bakka hin barbaachisu ni beektaa namni asa namni si jibbu waanuma ati hin qabne si hin jaabar namni yoo si arrabsu waanuma ati nuti nyaachisee nuti obaasee nuti as fidee nuti akkas godhee rabbii kiyya anna ajaa'ibaa barnan tokko osoo namni osoo si hin beekin yoo si raasa immoo si dhibu wanti namni si beeku yoo si raase illee yaa waan beeku qabaa itti bar jara haasa'u jiru kana inni man beeku waan namni nan beeku ramzii fi yaa'ee qofa bar ijoollee waliin dalage isaan qofa. Wallahi laazim annama waliinis galuun turre unoo ramziin ni jira ko ani ijoollee biraati waliin ijoollee biyyaati waliin hin galaa. Achi dabarsinee asitti dabarsinee kajaan kun illee I don't know bicha haa ta'u rabbi waan hundaa'uu jechuudha. Dhiisi ati ofiin dadhabsiisin. Ofiin dadhabsiisin dhiisi warra. Ara ofiin dadhabsiisu rabbuma maal jennaan rabbuma irratti hin dhiisa wallahi maqaa kiyyaa akkanaan na balleessuun kun ani rakkoon hin jiru akkas goone yoo jaanfaan ajaa'iba jechuun na ajaa'iba wallahi subhaanallah. Haa ta'u mee. Laaffi silaali maakii. Laaffi silaali. Yaa Oromoon akkanumatti wal cabsuudhaaf yaaddi. Homaan fidanii anuu homaan hin goone hunoo. Aroomaa rakkoon hin jiru. Namni bilisa naannoo duule. Kaayiroo keessaa baqatee Dubaay gale. Anaayyuu homaan hin goone. Homaan hin goone jettee yaadin. Garuu jireenya waqtii ammaa ati jireenya eegalte kanatti waan akkanaa kana yaaduun isaanii xiqqeenya nama aarsa. Maaltu jira ni beektaa? Sana osoo hin ta'in wallahi namni osoo biyyi guutuun kun keenatti duulee nama hamileen kiyya cabuu fi nama miidiyaa raabbatu fi nama ammas asirra taa'ee boo'ee na dhiisaa rabbi sodaadha na dhiisaa ja'u miti. Ani fi beeka waan ta'eef nama matrayyasii yoo na dura dhaabbatte asli na beeka nama waan itti amane irratti nama du'u malee nama duuba deebi'u miti. Garuu diilli kun dubartii takka irratti diilli kun hundi soo sanuu dhiira bara diilli kun maaliif barbaachise yoo saniin hin taane kanaan yoo saniin taane kanaan bakka na dhiba jira amma baay'achuun ni beektaa. Maal dillo maalumaan godheen jaabarkista naa ajaa'iba daa'imman diiwwayitiin dho'isee jira mana kiyya keessa jeebarkista takka fattashaaba. Edis nama jabaa akkanumatti irratti xiyyeeffatanii jabina kee agarsiisa kuni beekte. Jabina kee agarsiisa. Silaa ati jabduun taane akkana sirriitti xiyyeeffatanii. Dhugaadha wallaahi. Baaduu ati kaayyoo ta'eetirraa hin deebiin. Itti fufi hanga isaan garaa gubatanitti itti fufi aruuzaa osuma isaan agaranitti aruuzaa ajaa'ibaa si godha. Inshaallah. Makkii bara asirratti wanni ta'u kasin beeku qabdanii akkuma duraati jette seenaa namni hin dabarsin hin jiru waan fedhe yoo ta'e osoo akkatu jettu sanii osoo ka viidiyoo qullaa jiraatu ta'e yookaan immoo namni viidiyoo qullaa kan barbaadu ta'e har'aa miti kan gadhiifamu sii galee kan nama biraan gahu. Akka hundaa godhanii footooshooppillee hojjetanii akka marattuu hojjetanii dadhabanii. So
atin waan akkana kana inni dhagahin iyyuu anamma mucaa kana asirratti ol baaftee dubbisi waan keessatti iddoo si dinqisiifadha maaliif namni nama kana akka ati nama biraati akka ati bakka hin kennine waan beekuuf so mucaa kana ammoo wanta jiru ol baaftee akkanatti inni illee dhugaa isaa dubbatee ati illee dhugaa kee dubbattee akka ati illee firii taate inni illee ragaa si bahee namni hundiyyuu maaliif akka ati firii taate akka ammoo ati waan amala badaa hin qabne nama hunda si beeka. Even sitti nun beekne malee akkuma osoo tiktookiin hin banamin dura karaa FB'tiin namni hedduu si hordofaa ture. Assalamu alaikum. Barbaadu si gala. Inshallah amma akka fahamii nu jedhutti aruuza goonam inshallah aruuza goona aruuza ajaa'ibaa goonam rabbiin inshallah gitetti jedha jabeessi ifirraa qabi nama boombiin dha shugguxiidha moo akka maqaa kan kee Ara hin sodaadhu yoomillee ta'uuf duuban deebi'u. Dhayi nama bakka kun jechuudha. akka inshallah nama sodaatini dhayi nama tokko akka asii galee akkuma duraan jiraatutti jiraadhu firii ta'ee akka amala sagaagalummaa hin qabne Oromoo hunda si beeka addunyaa guutuu si beeka jabaadhu kaayoo kan kee itti fufii duubatti deebisiin xiqqoo mallee jechaadha si wajjin jiranullee jechuudha. Gaayis akkasii uummata na kabajaniif warra na jaalattan maakii nama gattee jirti warri jaanis kijibaa kunuuti namni hin gatees hin jiru kaayiroo kana keessatti nama jaaladhillee hin qabu. Namni naan suuraa waliin qabnulleen ramziidha. Miiftaa fa'aa ijoollee saayiboota akka obboleeyyanitti itti dhiyaadheedha. Kanuma wanti biraa hin jiru akkasitti hubadhaa jechuudha. Warri na jaalattan nama gattee jirteettan warri yaaddayyuu jiraattan jechuudha. Nama hin ganne nama hin gate hin qabu. Maybe isini fakkaatee fa'a jechuun akkatti gaafattan wallaaltaniitu teessan ta'uu danda'a. Namoonni kuni namoota na kabajuu fi namoota na jaalatu qofaa fi baay'izawwee. Kan inni as biratti dubbachaa jiru isin galee akkasi mucaallee suuraa yoo barbaaddanii suuraa isa irraa muraatii bikka isaa san nama biraa footooshooppii godhaatii deddeemaanii jireenya namaa hin baxabbaxinaa fili sababa kiyyaa jireenya namaa akka hin baxabbaxamne sumaanu. Maaki Yaa akkam jirtu fayyaadha hundi keessanuu akkam ramzaa jirtaa? jirta akkam Nagaa wallahi fayyaa. abshir maakisha jaba namaatti duulama malee dayyuusa yoo ta'e ittiin duulanii beekta nama laafaa namnu hin argu gaafa akka gaaraatti ol baatee mul'attu akkuma amma risaa fi allaattonni garagara gaara gubbaa qophatan beeyta namni kunis beeyta nama jabaa ol ba'u kana qabatee irra ol ba'uu barbaada akka muka kora qabuuti kanatti sanumaa fi duulli garagaraa si baay'ata abshiirratti illee irraan kaa'atiin kun waan jiruudha eenyu olitti immoo itti fayyadama miidiyaa illee beeyta duula miidiyaa irratti namatti godhamus siif haarawaa miti turteerta sirra tureera xiqqaan si arrabsaa guddaan si arrabsaa har'a geetteerta kanaaf immoo akka ati si irraan kaa'anne si beeka Oromoon zabana tanaa yoo waan si gootu dhabdu mallaqa ofii kiisha si geettee na harkaa fudhate siin jetti beeyta hundaafuu ati sirraan kaa'atini abshiir siin jedha. Rakkoon hin jiru. Yaa deebisaan deebisiniif uummata sagadee kanaaf deebisaan deebisin geema keetti fuufi. Takkaasii deebisaan deebisiniif. Ara deebisaa hin deebisuufi just wanta takka dubbachuma barbaaneeti mucaan isaasuma jira waan ta'eef malee deebisaan yaa dhugaa jirtu akka beektaniif yaa uummata nama na kabajuu fi malee hoolayyii nu arrabsu jiruuf miti si galee akkasumee na dhiisi. Assalamu alaikum. Bakka Fataaji. Maaleykum salaam wa rahmatullahi. Fayyaa akkama boo. Ummata waan ajaa'ibarra jirtanii silaa maal goonaa miti gowwaan fi yoo nama kore silaa gowwaan akkatti nama koruun beeku gowwaan fi nama korin jette Oromoo wata waan maali. Wallaahi ummata akka alala dhawateen akkasiin alala dhayaa ofirraa waan argaa sa'u buttaasha. Ramzi ni wayitaare.
ummata rabbiin jaarsa ta'u qabdi. kanarraan kaatinatti kan ummata zaani gabba ita aarta wallahi Isaanii miti. Ramzii maal jaamaree fi sanuu jeeba ilmoo qabdiif jedhamsee. Sanuu ilmoo qabdiif jedhanii jee warri naa hin beekne isaa jeeramsi. Wallahi uummanni nama kobalchista rabbii kiyya wallahi. wallahi anna makush Bara dhuguma harmaki namni waa'ee namaa dura bareeti bar. Dura irraa haasoo malee. Waa dhagaye Ramzii ilmoo Manaa hundee kanuma haadhaan waan taane hafaa bar. akkasii beektaa makush ummanni yoo sammuudha waan hundaanillee caale namatti waan beektaa Dhugaa keeti. Tanuu ka dhiyoo tana tokko Awurooppaa dhufee kaachi keessa waan rabsi tokko ergee watta dhufee ol soo hin jiraan kun surree kanarra gayyaa beektaa. Appitaayizagiin oodhee kan akkana qabee liyoonii kanan marsineeti ka waan meeqa goonee fechiraa geessin. Garuu akka nama tartee fi as dhufee irshoo fakkaataa watta dhufu. Akkasii gowwaanii fi nama korinii wallaahi of kabajaa kabajuu waan nan amma maal jedhe jedhe shuuta amma yuutu wal godha maal haasaan amma qaama wal Shuutiin godinaan isa. hidha Mina dhiisii nan kofalchiisin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. جبت كم مال من نما في مسي بر نما كم اللي ردوا لما نمي روبوت هيبي كم تيك أبو كندو كان الرب سمين كما كان ران كامين هنجرو نمي كان بودا في مسي تأوز أك الرب مو في أكان مكان إني كم الركام بيكاتهم في مسي تأودا كينيا فاسليس مبارك سيس نما هندا مكان ما إني كم نبديد وما إني كم الركاد همني Oromoo bira feemasii ta'uu jechaan arrabamuudha bakka maal akka ta'e beeku. Akkasitti ilaala uummanni Oromoo kun. Ramza kalee mo'atamte sila. Maal abboo xiggi qabatte yookiin sadaqa jira jettee tini natti illee geema dhiiftee tarte. Geema maali?